Akkam jirtu daawwattoota keenya nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u baadiyyaa biyya keessa magaalaa iddoo hundumaa warri jirtan hundumtuu nagaan keenya isin haa qaqqabu. Nagaan waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti isin haa qaqqabu hordoftoota keenya bakka jirtan hundumaatti akkam jirtu nagaa keessanii jireenya attamii nageenya hundumtuu maatii waatiin akkamii nagaadhaa isinii nuyi nagaa keenya. Egaa ani maqaan koo Ingidaa Firrisaa Daannoon jedhama qopheessaa poodkaastii Maaddii Maatiiti. Ani immoo Qabbanee Hundeessaa Jaafaroon jedhama qopheessituu poodkaastii Maaddii Maatiiti. Egaa baay'een keessan kan nu irratti nu beektanii Mo'aa TV irratti akkuma beektanii biyya keessa warri jirtanis baadiyyaa magaalaa warri jirtanii akkasumas immoo kan nuyi achirratti Mo'aa TV irratti nu hordofaa turtanii biyya Awurooppaa keessatti taanaanii Kanadaatti, Ameerikaatti, Miidilistiitti bakka adda addaa jirtu nu beektu jennee yaadna hamma tokko. Amma immoo waaqayyo nu gargaaree karaa poodkaastii Maaddii Maatiitiin isin bira ga'uu feeneerra. Egaa muuxannoo adda addaallee kanarratti ni qabna. Tarii Qabbaneen isin karaa iseetiin wanta jiru dubbattu. Egaa akkuma Ingidaan jedhee nuyi abbaa manaa fi haadha manaadha. Nu beektu waggaa 8 fi Mo'aa televezyiinii Maaddii Maatii irratti gatii tajaajilaa turree fi nu beektu. Kanaaf warri nu hin beekne immoo jirtu yoo taatan abbaa manaa fi haadha manaadha nuyi. Kanaaf muuxannoo yeroo dheeraa qabna. Televezyiinii irratti waggaa 8 gara waggaa 8 tajaajilleerra. Waldaa keessa immoo gara waggaa 17 olii tajaajilleerra dhimma gaa'ilaa kanarratti jechuudha. Muuxannoo baay'ee qabna, muuxannoo hedduu qabna jechuudha. Kanaaf gaa'ila irratti dhimma gaa'ilaa, dursa gaa'ilaa, deebi'ee immoo abbaa manaa fi haadha manaa pre-marriage, post-marriage isa jedhamu irratti waggaa dheeraadhaaf tajaajilleerra. Kana Maaddii Maatii irratti immoo baay'een keessan nu beektu biyya alaa, biyya keessaa akkuma Ingidaan amma Jarmanii, Awurooppaa, Eeshiyaa iddoo adda addaallee ta'anii namooti nu hordofan jiru. Eeshiyaa keessa namooti keenyas baay'een jiru jechuudha. Hin hordofu baay'ee akkuma kana biyya Arabaa keessaallee maamiltoota baay'ee qabna. Kanaaf nu beektu jechuudha. Ammas bifa haaraadhaan immoo Maaddii Maatii poodkaastiidhaan gara keessan dhufneerra jechuudha. Egaa kana duwwaallee mootuu hin taane nuyi baadiyyaa keessa sin deemna. Lafa amantoota jiran hundumaa lafa nu affeeranitti dhannee hawaasa arganne keenya abbaa manaa fi haadha manaa waa'ee gaa'ilaa hin barsiifna. Dargaggoota illee haal duree gaa'ilaas immoo hin barsiifna. Lafi nuyi hin geenye hin jiru jechuudha. Isa miidiyaa duwwaan utuu hin ta'in qaamumaan illee biyya keessa lafa baay'ee dhandheeti kan nuyi itti barsiisaa turre. Ammas immoo barsiisaa jirra. Muuxannoon keenya kana duwwaallee miti gaa. Waaqayyo nu gargaaree kitaaballee qopheessineerra. Kitaabi keenya inni jalqabaa gaa'ilaa dura isa jiru haal duree gaa'ilaa dargaggootatu gaa'ilatti hin galee maal beekuu qabu maal gochuu qabu isa jedhu deemimisa ibsuu isa jedhu maxxansa lammaffaasaa maxxansuu qophaa'aa jirra. Inni ittaanee immoo gaa'ila keessa eegalan immoo kitaabni nuyi hojjenne immoo hidhaa jaalalaa isa jedhudha. Amma gabaarra kan jiru amma xiqqoo duwwaa of harkaa qabna. Namoota tariin argan illee akka argattan barbaanna argachuudhaaf immoo bilbila keenya isinii keenya feesbuukii irratti isinii keenya yookiin immoo yuutuubii keenya irraa isin argattu bakka ta'ee fi achirraatiis kitaaba keenya bitattanii itti fayyadamuu akka dandeessan immoo ibsuu barbaanna. Eeyyee akkuma kana gaa kan nama dhibu muuxannoo guddaa kanaa muuxannoon kun saba keenya birallee akka gadi bu'ee ga'u. Akkuma ati jette baadiyyaa magaalaa deemnee leenjii garaagaraa kennuudhaan saba keenya bira ga'aa jirra jechuudha. Ga'aa turre ga'aa jirra gara fuulduraattis hin geenye jechuudha. Keessumaa immoo lafa nu hin geenye illee akka ga'u kan godhe tu galateeffannee baay'ee natti tola. Dooktar Gammachiis televezyiinii Mo'aa qilleensa akkasumattiin ituuttiin kaffalin nu eeyyamuudhaan piroodaakshiniin kan keenya ta'e qilleensa nu eeyyamuudhaan saba hedduu bira saba rimootii jiran birallee akka geenyu godheera.
guddaa galatoomaa jechuu barbaanna. Ni galateeffachuun baay'ee gaariidha. Mo'aa TV dhugaa dubbachuudhaa fi abbaa qabeenyaa sanas deebinee immoo hojjettoota achi keessa jiranii, hooggantoota, manaajeroota achi keessa jiran hundumtiyyuu baay'ee nuuf gaarii turanii waan tokkotti waan itti baafne hin qabnu. Production kanuma isaanumatu hojjetaa. Qilleensa isaan waan nu kenna. Nu immoo dadhabbiin humna keenya yeroo keenya waan lagiyoone hawaasa keenyaaf jennee akkasitiin tajaajilaa turreerra. Amma immoo deebinee irra caala bal'isnee jechuudha. Teknooloojiin egaa gurguddataa deema bakka ta'ee fi namni bilbila isaa xiqqoo kanarratti waan hundumaa ilaaluu danda'a bakka ta'ee fi poodkaastii maaddii maatiitiin immoo isiniif qabanneetti dhufneerra jechuudha. Eeyyee karaa adda addaatiin illee sagantaa keenya kana karaa adda addaa argachuu danda'u jechuudha. Egaa qabiyyee sagantaa keenyaa qabiyyeen sagantaa keenyaa maali? Poodkaastii maaddii maatii isa jedhuuf immoo akkuma kanaan dura gaa'ila laalchisee haal duree gaa'ilaa maalni ijoolleen utuu gaa'ilatti hin galin maal beekuu qabu? Gaa'ilatti eegalan immoo attamitti adeemuu qabu? Warri gaa'ila keessa jiran immoo attamitti ijoollee guddifachuu qabu? Ammas naannoodhuma gaa'ilaatti jechuudha. Poodkaastiin maaddii maatii kan nurratti xiyyeeffannee qabiyyeen sagantaa keenyaa kana of keessaa qaba jechuudha. Isa kanaan dura beennus taanaan haaraasa waaqa nuu kennus taanaan itti daballee hawaasa keenya bira kan ittiin geenyudha jechuudha. Abbaan manaa fi haati manaan illee akkamittiin walii wajjin akka jiraatan nagaadhaan maatii isaanii akkamitti geggeeffachuu akka danda'an. Maaliif gaa'illi bu'uura jechuudha biyya tokkoo fi nagaa biyyaatiif illee waldaa kiristaanaatiif naannoon nagaa ta'uudhaaf illee bu'uura waan hundumaatti gatii ta'ee fi dhimma kanarratti in hojjenna jechuudha. Naannoo qabiyyeen tajaajila keenya kana fa'aa dabalata jechuudha. Karaan ittiin daawwattoota keenya manuu argachuu danda'ani YouTube irratti nu argachuu danda'u, Facebook irratti nu argachuu danda'u, TikTok irratti nu argachuu danda'u. Karaa kanaan salphaadhumatti bilbila isaanii irra lixanii qabiyyee sagantaa keenyaa kana argachuu danda'u. Achirra isaaniif hin keenya maaddii maatii podcast kan jedhu liinkiin jira. Liinkii sanarra lixanii argachuu bira ga'uu danda'u. Lafa hojiitti argachuu danda'u, halkan argachuu danda'u, guyyaa argachuu danda'u, sa'aatii muraa'e duwwaa eeganii miti jechuudha. Egaan yoo Waaqayyo jedhe yeroo hundumaa roobii akka lakkoofsa Itoophiyaatti sa'aatii 12 jalqabee jechuudha. Roobii galgala sa'aatii 12 jalqabee yeroo hunda qabiyyee haaraa YouTube keenya irratti argachuu danda'u jechuudha. Egaan maaltu daawwattoota keenyarraa eegama yoo jenne akkuma egaan dhimmi kun isin fayyada jennee yaadnee hojjennu daawwattooti keenya itti fayyadamtanii warri kaanillee fayyadamoo akka ta'aniif sheer gochuudhaan biraan ga'uu deebi'ee immoo subscribe gochuudhaan illee tajaajila kana bira dhaabbachuu dandeessu jechuudha. Isa kanaanii waliif illee hiriyaa waliitiif illee walii sheer gochuudhaan akka kanattiin tajaajilli kun nama hundumaa bira illee akka ga'u gochuu dandeessu jechuudha. Isa kanaanii akka itti hirmaattan isiniin jenna jechuudha. Gumaachi hordoftoota keenyarraa eegamu gumaachi inni guddaan isaan eegamu waa biraa miti. Tokkoffaa nu kadhachuun gaariidha. Kadhannaan hunduma caala. Isarra immoo keessumaa YouTube keenya irratti yeroo hundumaa lixxanii nu duukaa akka buutan subscribe akka gootan namoota gara biraa warra bira hin geenye immoo Facebookiin haa ta'u TikTokiin haa ta'u karaa ittiin hiramu hundumaa fi namootaaf akka hirtan share akka gootan kun tajaajila keenya irra caala bal'atee guddatee akkasiin bira ga'u kan ittiin gootan kan isin wajjin ittiin tajaajiltanii bakka ta'ee fi kan akka gootanis immoo achumaan isin gaafanna. Guddaa galatoomaa deebinee wal argina. Egaa akkuma jennee har'aa jalqabee jechuudha yeroo hundumaa roobii har'aa jalqabee kan itti wal arginu ta'a. Nu hordofaa ammas irra deebiin jenna subscribe godha share godha hiriyoota keessaniif namoota biyya keessa biyya lafa jirtan hundumaaf walii hiraa amma waaqa ofa galatu bilbilli nu harka jiru waan baay'ee hojjeta bakka ta'ee fi karaa kanaanii namoota bira ga'uu dandeessu galatooma.